jireenya kooti wabii koo gaafa rakkinaa iddoo boqonnaa kooti gaaddisaa koo lafa onaa guyyaa muddama kooti fira dursee kan dirmatu dhokkataa yaada kooti gad fageessee kan hubatu baay'eensaa gaaddisaa qoraattiidha innaniitti maqee darbee naan taane Dona boqochiisu keessi koo gaafa dadhabee cabako dhibbachuu barbaade dhaqee namas cabee galaa miidhamni saba keetti ta'uurraa inni keessaa natti caalaa wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni Gooftaa koo gara kennu faasitanii hirkadhaanii wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni Gooftaa koo gara kennu faasitanii hirkadhaanii jireenya kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa Gooftaa koo icciitii koo zinnooksu gad fageessee sitti maddaa jireenya kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa Gooftaa koo icciitii koo zinnooksu gad fageessee sitti maddaa Matirkatee kuufnaan harki kee lafaana kaasee yoo guyyaa rakkinaa Yesuus koositu qopheessee silaallee badeenaaf barbaadameyyuu hin argamu harkisa jaalalaa keef malee anoo hin yaadatamu Gooftaa koo harkooluun sitti gaalaa danda'ee kophaan jiraadhu ija koo Raketan ulfuudha giddaan jajjabin argadhu baroota kan baay'ee abdaadde gaafadhee waddina ni dhabee miltolkoo warraan wajjin adeemu nagatame gaafa ni dadhabee Kokkoruun baay'atee garaan namoota wal dhufee gurmuu gaarii diigama gaafadhaan jaalalaa laafee tokkummaa eeggachuudhaaf waliif obsuu hin danda'anii icciitii gabaabaasu obbolaalee wal hammeessanii jireenya waliif kan abdataa mal wal miidhuuf karaa barbaadu dadhabuufi wali gammadu kiyyoo kaanii wal gaadu inaafa keeffachuun guddaate walirratti ka'uun baay'eedha gatamuufi ajjecha obbolootaaf sababiin wal isaaniidha abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu harki kee faana hin dadhabu abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu harki kee faana hin dadhabu dhageessaa jireenyaaf anoo beeka si biratti dabala hin barbaadu waa'een koof karaa hundaan si eega naaf furtaa rakkoo san itti yaadu Onif lubu kofsine amanada sittan of gata shakki maleen marako waan hundumtuu dhumaadha rakkobateen qabu tokkollee
nageessaan jireenya faanoo beeka si biratti dabalan barbaadu baay'ee koof karaa hundaan si eega naaf urtaarrattoon salphitaadhu fooniif lubbuun koomsin amanaadha sittaan of gata shakkii malee karaa koo waan hundumtuu dhumaadha bira qabaatan qabu tokkolleen.